Sumayyaan kaleessa hordoftoota ishii fuula duratti jibbama sadhumaarra geessichu. Sadhumaa rijeektii ishee godha sadhumaa ishee jibban. Takkaa Sumayyaadhaan akkanatti komentii barreessaniif hin beekan. Amma garuu waa'ee isheen Roozaa irratti akkana dhuftee muudii qabattee akka Roozaa marra deemte akka ta'e tattaatee haasaamti fuula ishiiyyuu jechuudha. Akka ta'e marqamtee ija babaastee maayettee ishee jibbisiiseera jechuudha. Bakka komentii akkamii jira seetanii እንዳንቺ ያስጠላኝ ሰው የለም ከዚህ ሚዲያ እንዳንቺ ያስጠላኝ ሰው የለም ሚዲያ ከነራ ነማ አከከነ ጅብሲሲን ጆ ሱመያ አትጃጃይ በቃ ከይወቱ ውጪ እንተጃጃልቴ ተጃጃሉ ነፋን ሮሞዳ ማን ይገሩ ጂሊ ማለት ባይዘው ጀቻ ፋን ሮሞ ከሰ አረምኒ እንጆ kana beektumni arrabsooni hin jiru bakka nuunna waan ittiin nama arrabsinu dhabnu amaarifa fayyadamna hin qabu ka jechoota akkas hin qabu laalam tajaajilummaa inni afaan oromoodhaan yalla egaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa har'a yaada Sumayyaadhaa kenname komantoota tokko siniif fidee dhufe jechuudha yaa waan Sumayyaan dubbatte kaleessa viidiyoo isheen hojjette baay'ee nama aarsa muudii isheen qabatte baay'ee nama aarsa kanuma namni ilaale ishee deeggarisi arrabsaanii ture jechuudha. Roozaanii የጓደኝነት ጥግ ሲያጋርሲስቴ jechuun bakka hiriyyummaan hammam akka ga'u si agarsiiste siif jettee qubeelaan fudhadhu jettee ati garuu dhuftee muudii irratti qabatte isheen ikkoo si kabajjeetudha malee itoo dubartii bara ammaa ta'e si arrabsitee jaarsa iyyuu sirraa fudhatteedha sirriidha si arrabsitee iyyuu jaarsa kee sirraa fudhatti isheen garuu nama waan taateef qulqulluu waan taateef garraamimmoo waan taateef akkana ati garuu abshaala ta'uu keetii jedhan ati abshaalatti taateetu ishee gowwomsaa jirta ichi seetiyyoo indaneeyye xallaa sawaalle dubartitti kan akka koo kan jibbe jira si arguun jibbe fa kan jedhetu jira si arguun jibbe inde kana booda Seidoon dubartii abbaa fedhe yoo fide yoo fuudhe maaltu si gashesiini jedhan maal si laallata nama tokko jireenya isaatti hin deebi'u taanaani maaliif qilee hin seenne namni sun maaltu nagasheedha tokkommoo amma fakkeenyaaf isheen Seidootti hin deebi'u jettemti Seidoon kana fuudhe sana fuudhe maal ishee gasheedha tokkommoo sasheeni amallisaa maaliidha jettu irratti immoo waggaa amma kana kan faana teessee ijoollee lama deesse akkamitti faana teessire amma sitti mul'ate amallisaa badaa ta'uuni maqaadhuma isaa balleessuuf jetteetu tokko mala maaliif assaqaayyaa taati dhuftee waa isaanii haasoftee jireenya kee maaliif hin jiraattu Sumayyaa hin jaallatta Seidooyyuu maaliif ittiin deebitu sobdee akkana taata beekaadha waan si kadhachaa tureefi Seidoo balleessaa qabaa horii jedhes jira akka dhiira bara kana naashiin qeram jettu xirriggachuma ishee godhe maaliif qaba fedhe fuudhee mana isaan teenye satu balleessu durasi ayyuu mana keessa kaa ishee faana fiigaa ture mi'eeffattee dhufte bar ayyuu qammirri jennaan mana duwwaa mana eegaatte mucaan deemne ammas kanaaf itteetu tiroorrisuu ufte isheen ciistee gaatee Seidoo jaartii wayii argatu as baatti ani dubartootaaf jedhee malee ani isaaniin hin taaddaga itti balaarra isaaniin baraarti balaa Seidoon balaadhamu ka Seidoo littaadagaachuu biyya maal kana bisma biyya fitti amma Sumayyaan dura balleessaa qabnaadhaan duraan si jala deemnee si deeggaruu nama si seenee jagna si hin jenneetu balleessaa qabna nutu komentii isaanii jechuun inni kan ofitti muraayira Maariyaamin indanee maal jedha kun nikaa Seidoo baattee waaqa sodaadhu jedhan warri kan era Allahin firi Sumayyaa wallahi yesoon nikaa izesh Allahin firi isheen maalummaa sodaachuu diddeetta maqaata sodaachuu cubbuu sodaachuu isteetti ofishii akka waaqaatti of ilaalaa jirti maali araramti maal dhiifama gootu
Sayyidoo sin saqaayaa akkeetti dhugaa rabbii duraan jetteetti bara. Sin saqaayaa qoomiitti dhaabitti si gidirsa akkuma itti ilaala. Gidirsite waan gidirsinare. Maqaan ishee Roozaan kun immoo jechuudha. Roozaan Sumayyaa bira yeroo erga geessee deebite jijjiiramte. Erguma gaafa sana nyaata nyaattee jijjiiramte. Isheenis garuu Roozaan keessa ishee argiteetti akka isheen jecha tokkoon garagaltu waan beektuu fi ula akka kanaatti ulte malee silaa warra kaan ufteen ultu ture. Warri kaan ikkoo madooshaadha isheen dhagaan. Ayyuufaa tu akkanatti fuulaa fuulatti walitti dhufte ayyuun xiffiidhaan ofti. Sumayyaa qaldiin akkasiin jiru. Gaafa sana argitanii sodaa ayyuu dura hiisiste laale. Fakkeenyaaf waan sodaattu duubarraan hin hiitaati. Hidhamee taa'ama sareen baay'achuudha. Annaa dura sareen kun nama nyaata yoo hidhamee hidhamee ta'a sansalata halkan gadhiifama. Isheen kunillee ayyuullee hiitee malee akka Roozaa kootu ayyuu hin haasofne jetteetti beekti gaa ayyuu qaayyar waladiidha. Isheen akkasii isheedhaan hin gowwamtullee hin dhageessullee. Nama ennaa Roozaa duratti man beekattee tutti taphatte. Kanaaf hordoftoonni Sumayyaa hundi isaaniiyyuu kana booda waa'ee Sa'iidoo dubbatte achas hin bahin jedhaniif. Waa'ee viidiyoo Sa'iidoo ilaallatuun dubbatte gara kanatti akkas dhufne. Bakka akka barbaadu isheen hiriyaa gaarii ergasii taate Sa'iidoodhaaf haadha manaa gaarii taati maal rakkoo qabaree obboleettii keetiidha. Bakka inaaffaas guggubee malee chaanii jechuudha. Hundi isaanii komantiin isaanii akkanumadha. Inaaffaa uma jedhanii ammas deebi'anii inaaffaanaan hin jedhinaatti immoo inaaffaas guggubaa irraadhaan. Sa'iidoo immoo hin jaallattan sobda malee jedhanii garuu beekaa as qaayyaa harta itoo hin jaallattu itoo isa hin barbaaddu ta'e maa isa hordoftaa? Maaliif faana deemta? Maa waa isa haasoftaa? Waan jaallattuu fi beekaa akkana taata. Innaa Sumayyaan akkanatti dhukkee irraa kaasanii jiru. Sa'aalanaa garuu maal jettee akka dhuftu iyyuu hin beeku. Tokko maal jedhe arrabse ni arraba waan ta'e barreessee jechuudha Amaariffaan naqazii maa innidha. Naqazii jedhee barreessee abbaan jechuudha. Naa kabajamtoota keenya Sumayyaa akkanatti jibba sadhumaatti agarsiisanii jechuudha. Hordoftoonni isheeyyuu baay'ee ishee jibbanii hammuma jaallatan jibban jechuudha. Hamma si jaalluun si jibbe namaa hin jedhu namni hamma jaallatanii hamma leellisanii hamma sammuura sirra baatanii dugdatti hanqalbaadhaan hidhatan lafatti isheedhaan naannii irra deemaniiru. Yaa'u kana ilaaltee akka dogoggorarra jirtu akka yaadni ishii sirrii hin taane ilaaluu qabdi jechuudha. Isheenis akkuma gaafa ati waan sirrii dalagdee namni sirriidha siin jedhee si deeggaru gaafa waan hin taane dalagdu immoo yaadni innaa sii kennamu sirriirra hin jiru edda. Namni kun natti duule ani sirriirra hin jiru jettee deebi'uu qabdu yookaan Sa'iidoo laqaq Roozaa laqaq. Yoo ammaa araaramuu barbaadde akkana taate yoo ta'es kunoo maal nuun hin araaramii yoom jenne maal? Ndee? Bismaa